ilaalla waaqayyo immoo furmaata nu baalaatu. Kan keenya waaqatti ilaalla waaqayyo immoo furmaata nu baalaatu. Nama nu birmatu qabnu nama nu birmatu qabnu kan nu nyaatu kan dhiiga nu dhangalaatu malee qabnu kan keenya waaqayyo nu baa birmatu. Bifa beektanii namantii beektanii hundumtuu waaqa keessanitti yaa kan keenya waaqayyo nu baa birmatu. Haadha duuteef waaqayyo birmatu. Obboleetti gudeedamteef waaqayyo birmatu. Haadha keenya duuteef waaqayyo birmatu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu waaqayyo nurraa dhangalaasu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu kan dhiiga haadha keenya dhuguu waaqayyo nurraa dhangalaasu. Haa dhangalaasu. Waan jennu waan dubbannu hin qabnu. Raajee qubni xiqqaayoon keenya nu guddaan asitti walitti qabamne. Yookiis immoo Oromootu suusii hiriiraa qabaa hin jedhamu suusii hiriiraa tokko illee hin qabnu. Garuu dubbii jirutu morma nu ga'e. Obsineerra. Oromoon duuti nu baanaa miti waama jira. Tuma guddate mala haaraa miti hundi keenya numa beeku. Garuu achittaan eeggadda salaalee irratti wanta arguuf dhagahuuf namatti hin tolledha. Haadha kee hanga dameessatti ji'a 9-7 si baatteetu sadarkaa dubbachuun namatti ulfaatudha wantichi waan hundumti. Haadha kee kan amma kana garaatti si baatte waggaa kana guutuu baattee si guddisteetu akka qoraaniitti morma durraa cite. Kan nu baasee sitti walitti qabsiiseef kanadha. Garuu haadha keenyaaf nu jaalala kanaan agarsiisuu nu malu kunuu gatii isheen baasu. Dhugaa dubbachuuf haadha maalummaa haadharraa dhalatte hundi keessan namni haadha malee dhalatees keessa taa'u hin jiru numa beekna kana. Har'a garuu haadha kaleessa gadameessa si baate sanatu har'a haala gaadhaan nama akka fedhii isheen beekamne nama abbaa eenyummaa isheen maalummaa isheen beekamne akka nama qoraan falatutti morma ishee irraa kutan. Kanatu bakka kanatti nu iyyisiisen. Hiyyuu miti. Osoo morma kan kee ofirraa kuttee laattee yoo gatti haadha keetii akka hin deebisne beeki. Haadha keenya wanti kaleessa irratti raawwatu sun ilaaltaniitu. Fiilmii miti yookiis immoo Ameerikaan akka fiilmiitti itti fayyadamtu nu garuu haadha keenya irratti raawwate wanta nuti fiilmii irratti ilaallu. Dhugaan sin taasaa himimmaan dhiiga buusteetu boostee wanta dhiiga deebitu tokko illee hin qabu. Har'a garuu dhiinee gati haadha keenya yookiis immoo guma haadha keenyaa deebisuun miti. Garuu garaa keenyatu nu dide. Nyaannaan nu si fa'uu dide. Rafnee ribalamne. Kaleessa wallagga irratti raawwate. Ni beektu ijoolleen hundi keenya hunuma beekna. Nama 7 nama 8 makiinaa tokko guutuutti morma irraa qalame. Hoolaa miti ijoollee Oromoon. Hoolaa masqalaa wayii miti. Seekan hiyyeessuu dadhabee hoolaan qalatu garuu nu akka hoolaatti qalamaa jira. Kan kun duratti raawwatuun immoo ilmaan Minilik faannootiin inuma beektu hundi keessan faannootu kan duratti raawwachaa jira. Mootummaa maaliif akka callisan hin beeknu. Hin dhaggeeffanne hin ilaalle morma nu ga'e. Haadha godhuutu manatti dhiiseen asii barumsa dhaqee baradhaa. Anatu baradhaa garaasa kamiin. Garaa ishee keessaan ba'e garaa ishee keessaan dhalate. Ji'a 9-7 kan na baate haadha gosa kana. Har'as immoo wanti kaleessa salaaleetti kennu kaleessa wallaggatti ta'e. Ayyinee madhiisne har'as immoo salaaleetti ta'e. Mi booroo iddoo dhaqu hin beeknu. Amma boori immoo taraan haadha kodhaa wayisaa dhaqeedha hin beeknu wanta hin beeku hin qabu. Kanatu har'a bakka kanatti walitti nu baase. Ammayyuu taanaan namni du'aatiin haadha keetii sitti hin dhaga'amne namni qalamuun haadha keetii wanta isin beeku qabdan kun haati du'u otoo hin taane haati akka hoolaatti qalamuudha wanta nu jibbine nu. Haadha si baatte obboleettii keetu waan sinni bu'u erga qalamtee booda kan haati kee gudeedamaa jiru. Hundi guugaa sanyii eessattuu agarri hin beekne saba keenya Oromoo salaalee irratti ta'e. Amma irraa sabni sun saba neetwoorkii hin qabne saba bishaaniif ibsaa hin qabne akka kanaatti rakkachaa jiru. Inni garuu dhimma itti hin qabnu nyaannee dhugaa bulaa jirra maaliif argaa hin jirru. As keessa jiraatan hin beeku ijoolleen gara saaraa dhufte hin beekuu dandeessu. Har'a garuu rakkinni haadha keenya rakkina keenyaa jennee dubbachuuf itti baane. Waan dubbannu baay'ee isaa hin qabnu. Waan balleessinu baay'ee isaas hin qabnu. Kan taanus taaneera. Amma garuu yaada walirraa fuunee asitti haasofnu hin qabnu. Yookiis immoo dhimma biraatiif wanta itti wal qindeessinu tokko hin qabnu. Kan du'e du'eera silatti waan goonu hin qabnu. Rabbi nafsi isaanii nuuf haa maaru. Rabbi lubbuu isaanii immoo jannataan nuuf haa qananeessu. Ameen. Ela Rabbi lubbuu isaanii
jannataan nu kaaqananeessu. Waan jennu hin qabnu. Kan keenya waaqatti laanna waaqayyo immoo furmaata nu baalaatu. Kan keenya waaqatti laanna waaqayyo immoo furmaata nu baalaatu. Nama nu birmatu hin qabnu, nama nu birmatu hin qabnu, kan nu nyaatu, kan dhiiga nu dhangalaasu malee hin qabnu, kan keenya waaqayyo nu baa birmatu. Bifa beektanii namantii beektanii hundumtuu waaqa keessanitti yaa kan keenya waaqayyo nu baa birmatu. Haadha duuteef waaqayyo birmatu. Obboleettii gudeedamteef waaqayyo birmatu. Haadha keenya duuteef waaqayyo birmatu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu waaqayyo nurraa dhangalaasu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu, kan dhiiga haadha keenya dhuguu waaqayyo nurraa dhangalaasu. Haa dhangalaasu. Waan jennu waan dubbannu hin qabnu. Kan ta'eef waaqayyo gumaa isaa baasu. Nus immoo lubbuun jiraanne nama gumaa haadha keenya baasu nu haa godhu. Ameen nama gumaa haadha keenya baasu nu haa godhu. Dhiira taate bor gumaa haadha keenya baasu taanaan asii nama miti. Shamarran hin jechuu baadhus dhiira taate gumaa haadha keetii har'a qalamtee hin baasu taanaan atuu nama miti. Mootummaan si dhaggeeffateera. Firri keenya dhaggeeffate. Inni humna qabuun itti dhaggeeffate. Waaqayyo immoo furmaata isaatti nu baalaatu. Kanaaf har'a waan xumuraa waan irratti walii galu waan hundumaa raawwanneera.